Hello everyone, how are you? I'm fine, thank you. And you? How was your weekend? How is going your summertime? Are you studying? Okay, good. Now, this is Cave English tutorial class. Stay with me. Every Friday, as you know that, we have Cave, the lesson, the one which is tutorial class, the English part. Stay with me. In the previous time, we learned about articles. Articles, as you know that, articles are divided into two, the definite article and the indefinite article one. So we see we learned about the first purpose of articles there. Articles there we use before unique natural objects. If you remember, the one which is the sun, the earth, the equator, the tropical Cancer, and the North Pole, the South Pole, the West. We use articles there before this unique natural objects. Today we are going to learn the second part, the purpose of articles there. We use articles there before common noun and a daily time. A daily time. The first, let us see the first one before common noun. What is common noun? Common noun is the one which is the same professional. For example, doctors. If we say doctor, we use articles there before singular common noun. The doctor, the student, the teacher, the dog, the lion. You see? So all of them, even this Parker, the pen, the pencil, the bag, all of them common noun, but they are singular. So the second one is before a daily time. In the morning. In a day, we have how many situations? 3 situations. The morning situation, the evening, the afternoon. So we use this as in the morning. In the morning, in the afternoon, in the afternoon, and the evening. Look at this. You see? Without this article, we can't write a daily time or a daily situation. We can't say in morning, in afternoon. No, we can't say. Egaa barattoota article zeen kuni faayidaa hedduu qaba. Yeroo dura akkuma yeroo darbee barannetti wantoota maqaa uumamaan lafa kanarra jiran biiftuun lafti kun jira. Yeroo Ingiliffaan barreessinu dursinee zee kana dursinee fayyadamna jechuudha. Itti aan immoo har'ammoo maal ilaalla jechuudha? Maal adda baastu jechuudha? Waan faayidaa article zee kana faayidaa isaa waan lama ilaalla jechuudha. Maqaa waliin common noun. Common noun jechuun maqaa waliinii kan ta'e. Garuu maqaan sun qeenxeedha jechuudha. Maqaa waliinii fakkeenyaaf dokteroota. Dokter yoo jenne maqaa waliinii barataa dubartii argitanii barsiisaas yoo jenne maqaa waliinii jechuudha. Loon yoo jenne maqaa waliinii jechuudha. Kanaafi the teacher, the dog, the lion, the student,
the man, the woman. Akkanatti fayyadamnachuu. Yeroo komennaawanii kana barreessinu jechuudha. Zee dursineetti galchinee fayyadamnachuu. Itti aan immoo faayidaan zee maali? Guyyaa tokko keessatti situationii deddeebi'anii dhufan haala sadiitu jira jechuudha. Ganama, galgala keessa, gara galgala jechuudha. Kanaaf isaaniinis akkaataa kanatti kunoo fayyadamu. In the morning, in the afternoon, in the evening. Kana fayyadamna jechuudha. Kanaaf har'a faayidaa article zee we use today, our today's lesson focus you on using article zee before common noun and before a daily situation. I think you identify the purpose. The second and the third purpose of the definite article zee. Har'agaa qabxii kana hubattaniitu jedhee yaada. Kanaafi faayidaa article zeen kuni faayidaa hedduu qabachuudha barreeffama keenya keessatti. Yeroo hima barreessinu, yeroo paraagiraafii barreessinu, wantoota kana zee article zee kana fayyadamuun keenya dirqama waan ta'eef kana hubattaniitu jedheen amana. Have a nice time, have a nice weekend.